dheeraa sun dooleessaniiti muranii gaafa heerumni sii ga'e gurbaaruu galchan qaba. Murtee beektaa? Nu muraniiti nu dooleessanii qoree agamsaa lama nu naqa. Wabillaa ilkarim. Ogita kalee durumaa siin badde hin badne. Absummaa ni beektaami? Kittaannaa dubartootaa? Kottuka? Yoo irra dhiisan lakin oowwanii deeman. Oowwanii eessa deemu? Wanni kittaananiif karaa keenya kanatti waan hedduu akaafaa kanaan guyyaa mudhiin citaa ooltiimi. Galgala yoo kittaanuu baatanitti as siqiidhaan guyyuu galgaluu as deemnuma ittiin hin dhiiftu mokkoo. Kam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenyaa hordoftoota yuutuubii Dr. Naafii Argeetu Official. Har'a immoo bifa aaraadhaan dhufnee jirra. Sagantaa baay'eetti bohaaraa irraa barattan namoonni baay'een keessa yeroo darbe afgaaffii jalqabnee turre. Har'a immoo magaalaa Harar godina Harar geeba magaalaa Harar keessatti argamna. Hawaasa keessa deemnee gaaffiiwwan tokko tokko gaafannaa gaaffiiwwan nuti gaafannus egaa baay'eetti bohaartu jennee yaadna. Uummanni Harar argee baay'ee siin bohaarsa. Uummata cinqii dhiphuu hin qabnedha. Keessa deemnee gaaffiiwwan gaafannaa. Kan wajjin jiru qofaa kiyya miti egaa qeerroo Harar argee wajjin jirra. Hamza jedhama. Qeerroo Wadaayi. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhayite. Sirraa jalqabu laata? Ni dandeeyama. Straight questionidha wanni nuti godhuuf deemnu. Na gaafata moo maali? Gaaffiidha egaa hawaasa beektaa egaa uummanni Harar argee bara nama bohaarsa durayyuu. Gaaffiiwwan kunniin gama fayyaatiin wal qabatu dhumarratti ibsa laannaaf jechuudha. Gaaffiiwwan nuti gaafanu sin gaafadha. Dubartiin tokko kittaanamuu irra wayyamoo kittaanamuu dhiisuu wayyaa miidhaa akkamii qaba faayidaa akkamii qabaadha kan feetameeti. Ana gizeen akkan laalu kan kittaanamin na tola. Akka fayyaatu. Kabiraa. Namoonnis waan baay'ee jedhu. Kanaaf kabajamtoota dhoftoota keenyaa sagantaa keenyatti akka baay'eetti gammaddanii hanga xumuraatti ilaaltan abdii qabna. Namoonni haaraa dhuftan yoo jiraatan. YouTube channel as tuubi. Kiyyaa. Achirratti subscribe nu gootan description jala wanta linkii isiniif ka'aa achi mari'atani dhaggootaniitu subscribe godhu. YouTube channelii Hamzaanillee YouTube channelii mataasaa qaba as tuubi jedha. Description box keessanii ka'aa dhaxxanii subscribe gochuu dandeessu. Akkasuma namoonni Dr. Naafii Argeetu Official subscribe goona yoo jiraatan subscribe gochuun maamilataas ni jenna. Gara sagantaa keenyatti adeemnumi. Amma marraa galle. Amma gaa saan kunis saa araaraa miti darbee jira saan araaraa. Saa araaraa dabaree amma saa Amerikaanaa seenu jirra. Saa Amerikaanaadha. Hanga xumuraatti nu hordofaas ni jenna. Goodbye. Akkam nagaya. Nagaya. Mee maqaan keenya. Mariyaan. Eenyu jettu? Mariyaan. Mariyaana gaaffii si gaafadha. Absummaa yookiin kittaannaa ni beektaa ka dubartoota? Ka qaama saala irraa muran? Mee waan suni hafuu qabamoo muramuu qabdi jettee yaadda? Muramuu qaba. Baay'ee yoo murame fayyaa dubartoota irratti miidhaa ni geessisaa jedhama. Mee ati akkam jettee yaadda? Akkam jettee yaadda? Irra taa'u muramuu irraa wayii yaadda akkasuma hin yaadda. Faayidaa maalii qaba? Faayidaa waan qabma. Dubra hin caca'an dhiira jalan caa'e qabanaawwanii ta'an gaa yoo muran. Yoo irra dhiisan lakin oowwanii deeman. Oowwanii eessa deemu? Hin ta'u gaa akkas. Oowwanii deeman yoo irra dhiisan. Oowwanii deemani? Kanaaf dubartiin tokko muramuu qabdi? Muramuu qabdi. Absummaa ni beektaami? Kittaannaa dubartoota? Kottuka? Kittaannaa ni beektaami? Absummaa? Ka dubartoota? Absummaan dubartoota? Akkuma beekamu aadaa dubartoota irraa muru qaamarraa? Nuura ni qaamarraa. Murtee beektaa? Mee muruun kun ni barbaachisa moo hin barbaachisu jettaadha? Muruun ni barbaachisa. Mee maaliif? Haraami. Haraam jechuun maali? Haraam jechuun waan qallatan. Tantu haraami. Wanni qallatan haraami. Irraachiftuu qaba jettaa? Irraachiftuu qaba xiqqoolleetu. Maaliif? Akka qeessaa takka raawwatu qaba. Cittuu qaba jettee yaaddaa? Akka qeessaa. Yoo cittuu dhaabaate hoo maal taate? Ogiisa kalee durummaa siin badde hin badne. Gubbaatu hin baddu? Okay saabii gaafata akkasi gaafannaa gaafisan nu deebisu ni dandeessaame? Yeen isiniif hin deebisu. Okay dubartii kittaannatte feetamoo dubartii hin kittaannatin feeta akka dhuunfaa keetitti? Ani dubartii hin kittaannatin hin fada. Sababni? Sababiin isiidha. Fadhiin isiidha dubartiin kittaanamte fadhiin isiinii irratti. Ta'in kittaannatiin fadhiin guutuu qabdi waan ta'eef bultii keessatti abbaa manaatii wajjin jiraachuudhaaf rakkoo hin fiddu jechuudha. Yeroo takka waliin dhabdan yeroo hirribaadhaaf abbaan manaa kara siree yaames sirriitti owwaattee sa'a abbaan manaa isii barbaadetti owwaatteeti. Kanaaf akka fadhii abbaa manaa isii san guutuu dandeessi waan ta'eef dubartiin kittaannatiin hin fada. Ayyoo Harargee
Ayo Abdurazzaq. Ayo Abdujabbar. Takabajan si Kintala. Tanamanus Kintala. Warra firashnis bonji khasireen family. Kagala boban gabina khairani luko khabatarikille. Sigafaddu. Absummaani betami. Kittaannaa dubartootaa. Absummaa godon sunqa. Tagawa khenya dole isani koretina kan. Ayachun. Dera sun dole isanit. Murani. Gafa ka herumni sigay. Gurbaru za galchanka. Gafa khenyammo. Nu murani tinu dole isani kore agam sala manunna kan. Wallahi. Wa billahi alkarim. Gafa zuba asbay ga guya gafa kan. Ayama dekani. Bufan ka maqama bishanitina kan hoggu tinakan sun intalato asbay khawani riyate ge sigejani akase diradu tirabanka aye amma afu qabamoo afu qabye tawanku e tamatumo ana kariyata tu ga shaytana sun rahis manje tabiran behu rafu qaba rafu qabu khairi muramu qaba muramu qaba wai mali faydani sama alif jina gafat namni de rasun ramure dirof sun dendo akasimo Absummaani betami kittaannaa dubartootaa kit dubartiin takka kittaannaa muu qabdi moo kittaannaa muu qabdu dubartiin takka karaa ammayyaawateen kittaannaa muu qabdi malee karaa aadaa sanii mi bartoowwan miidhaaf danqa ijaarsa tokko kittaannaa muu qabdu irraa muramuu qaba jettaati mi muramuu qabu kanaaf dubartiin tokko kittaannaa muu Absummaani aafu jechaa jirta Absummaani karaa aadaa sanii fakkeenyaaf saayizii isaa waan hin beekne fakkeenya muraa waan ta'eef afuu qaba sun. Kanaaf karaa ammayyaatiin muramuu qaba malee afuu qabu jettati. Maal mee faayidaan isaa? Faayidaan isaa? Tokko mana wal hormaata dubartootaati ni si eeyisa. Itti aansee yoo dubartiin isaa kan gartee kan irraa muran taate akkasuma fedhii sexual intercourse illee hin qabdu ni xiqqeeyisa jechuudha. Kanaaf irraa xiqqoo irraa muramuu qaba jettaa? Kanaaf karaa ammayyaatiin xiqqoo laalamee irraa Dhaggeeffattoota keenyaa karaa ammayyaatiin ilaalamee muramuu qaba malee afuu hin qabu jechaa jira. Mee dubartiin hin muramne hawaasa keessatti qodaa ni cabsitii jedhama. Maal jechuudha? Hawaasa keessatti bifa safuu takka ilaalama bifa qaanii takkaan jechuudha. Maal gooti mee yoo hin muranne rakkoo maalii qaba? Yoo hin muranne amma hawaasni itti beeku. Ilmaanis godhachuu hin dandeessu maal jennee bakka agartee waan hin beekamne tana yaada garaagaraa tokko keessa yaada silaaf fudhatama hin qabne jechuudha. Sun ammoo karaa ammayyaatti zaatiis foolsi bakka asuun hin sobu jechuudha. Gara ta'uu ilmaadha. Fayyamoo yoo hin kittaanaa wayya? Yoo hin kittaanaa mii wayyaadha. Yoo hin kittaanaa mii wayyaadha? Sababni hoo? Sababni isaa kittaanuu jechuun aadaa boodatta fa'aadha. Saniif yeroo kittaanamte dubartiin sanii miidhamuu dandeessi jechuudha. Miidhaa san keessaa inni tokkoffaan yeroo da'umsaatis dubartiin sunii miidhamuu dandeessi. Inni biraa gaafa walqunnamtii saalaallee fedhiin ishee baay'ee gadi bu'uu danda'a jechuudha. Waan fedhii dabaluuf jecha muramuu hin qabu jettee? Hin qabudha. Dubartoota kittaanuu wayya moo kittaanuu dhabuu wayya? Kittaanuu dhabuudha wayya. Akka kiyyaa kanaafaa silaa kittaanuu baata wayyaadha. Yoo kittaanan beektee irraa achuma fagaatte asiqinuu dararaa guddoo qabdi. Wanni kittaananiif karaa keenya kanatti waan hedduu akaafaa kanaan guyyaa mudhiin citaa oltiimi. Galgala yoo kittaanuu baatanitti asiqidhaan guyyuu galgaluu as deemnumee ittiin hin dhiiftu mokkoo. Saniifitu akkasitti irraa jechiran waa akka gartee dandeessu bakka ijaarsa jala bultee qaalii isaa gootu. Wal fadhii isaanii wal qixxeeffatanii deemanii saniif irraa jiran ayi limmalee. Inni isii akaafuu hin danda'e jechuu qaata jettu. Guyyaas jecha akaafaa oolaa galgala isii akaa yoo akaafe umrii gabaabdu jiraata kan jiru akkam ta'a. Wanni ni nyaata. Ati duubatam turre si wayya tan filatu. An takkin taanamini fadhoo. Anaaf tarraa muranii fayyaa ta'uu qabdi tuji. Ati na kaafte jechuu jechuu. Ammoo anammaa fogeessa fayyaatiin ta'uu deema saniifu waan muruun sanbadii qabduus harkeetiin jira waan yoo irra dhiisaniis bu'aa qabdu harkee waan hin jiru tarra dhiifamte sannaa hojii jeetti. Galatoomii. Si gaafadhu dubartoota yoo kittaanaa wayya moo yoo kittaanuu baatan wayya? Yoo kittaanaa wayyaa miti yoo kittaanuu baatan wayyaadha. Yoo irra dhiisan irra wayya? Sababni? Sababni fedhii abbaa manaatiis hin qabdu rakkoon isii karaa kanaan isitti dhufa. Karaa wantaatiin isitti dhufa ammaasis karaa yeroo deessus. Qaamni isiin irraa kittaaname sun waan godaannisa fiduuf godaannisaayeeti bakka wannata jechuudha. Akka manni hormaata isii sun baname ilmoon gadi hin deemne godhuudhaan rakkoon tana tanaa itti dhufa jechuudha. Kanaafuu kittaanuu dhabuu muruu dhabuu turre wayyaadha? Muruu dhabuu turre wayyaa.
Absummaa dubartootaa ni beekta kittaannaa? Kittaannaa hin beeke. Kittaannaa ni hafuu qabamoo hafuu hin qabeetu? Hafuu qabaan. Maaliif hafuu qabeetu? Dhalaa tokko gurraa muran dhalaan sun fedhiin isii ni xiqqaata oguu umrii isii keessatti bakka fedhiin isii uumamaan qabsuun irraa xiqqaata. Kanaaf jechuun muramuun qabuun jaa akka isaanis. Kanaaf fedhii ishee waan hir'isuuf irraa hafuu qabaan? Irraa hafuu qabaan jaa. Okay. Namoonni tokko dubartii ni dhaqna muranne kittaannamne qodaa cabsitii jiru kun dhugaadha? Akkas jaanne hawaasa keessatti akkas jaanne. Cabsitii garuu? Qodaa jechuun meeshaa dhiiraa miti bara. Meeshaa mana keessa ni cabsiti? Meeshaa hin cabsi. Umma akka mana gahaa? Agamma. Gaafiin akkaan si gaafadha nuu deebistaame? Ayyee gaafiin si gaafadhu dubartoonni yoo kittaannaa qabsume irraa qaba wayya moo yoo dhiisan wayya? Faaya kuma aadaa abbootii teenyaa san godhu wayya. Akkami aadaan sun akkami? Aadaan kaa akkuma nu dura godhachaa turan kaa. Jechuun akka yaadee keetti gizee laaltu irraa muran wayya moo dhiisan wayya? Muran moo wayya na fakkaata. Muran wayya? Sababni hoo? Sababni wanni muran wayyaatiif maal? Wanni muran wayyaatiif kaa akkuma abbootii nu dura as turte. Akkasuma. Irraa muran wayyaa jechuudha. Abbo gaafata akkasii gaafanna nuu deebistaame? Okay. Dubartoota qabsuma yoo irraa qaban wayyaadha moo irraa muruu dhabuu wayya? Walumaa muran wayyaa. Sababni hoo maal? Sababni moo waan dambiin dur itti dalagan ka. Jechuun dambii daran yoo irraa muruu baatanii irra dhiisan maal taatiis? Akka waan haraam gartee gaafa duraa irraa muranii akkas taati. Ati filannaan keetami tarraa murani moo tarraa murini? Tarraa murani bareedduudha. Tarraa murani bareedduudha? Galatoome. Gaafiin xiyyata duraa dubartoota yooniif kittaannaa wayya moo yoo kittaannuu baatan irra wayya? Si galee yaadne? Naa galee jedhee dubartoota yoo kittaannaan moo yoo kittaannuu baatan irra wayyaa jettee? Yoo kittaannuu baatan irra wayyaadhaan jedha. Sababni hoo? Sababni kittaannaan aadaa buutatti hafaadhaallee amma. Miidhaa guddaas qaba akka ammatti jedhee yaada. Fakkeenyaaf dubartiin takka oguu deettu gadaamessaasiiti maatii irratti miidhaa fide jedhee yaada. Kanaafuu aadaa duubatti hafallee waan ta'eef kittaannaan barbaachisaan jedhee yaada. Akkam? Akkam nagayaami. Mee maqaa kee? Ahmad Abdukariimiin jaama. Ahmad Abdukariimiin gaaffiiwwan muraasa si gaafanna gaaffiiwwan si gaafannuuf deebisuuf eeyyamamaadha? Eeyyamamaadha rakkoon qabu. Gaaffii taa'u jalqabaa Absummaa ni beektaa mi kittaannaa dubartoota? Mee Absummaan kun hafuu qabamoo hafuu hin qabu jettee yaadda? Hafuu qaba jeetii yaadda. Sagalee kee olkaas? Hafuu qaba jeetii yaadda. Mee maaliif hafuu qabettee yaadda? Dubartoota irra yeroo da'umsaa rakkoo waan fiduu. Amma yeroo baay'ee dubartiin hin kittaanamne wayituudha qodaan caccabsiti jedhama kun dhugaadha? Ta'uu malaas yeroo takka. Yeroo takka ni jira nama takka irratti dabree ni mul'ata. Garuu dhibbarraa dhibbatti mul'atu jechuudha. Kanaaf ati filannoon kee maal? Kittaannamuun fedhii waan biraati. Kittaannamuun garuu fayyaarra rakkoo qaba waan ta'eef hafuu qabaan jira akka nama takka. Tole galatoom. Akkam? Nagaa Dr. Rafiyaad. Sagalee kee olkaasii eenyu maqaan kee? Maqaan kee Yaasiin Samaanaa jedha. Yaasiin Samaanaa jedhamta? Okay. Absummaa ni beektaa mi? Kittaannaa dubartoota? Ni beeka. Yeroo baay'ee egaa dubartii qaama saalaa ishee irraa iddoo tokko irraa muru aadaadhaan beekamaadha. Mee waan kun muramuu qabu moo muramuu hin qabu jettee yaadda? An akka kiyyaatti jechuudha akka amantaa islaamaatti kittaannaan kun beektee dubartoota irratti dirqama akka amantii islaamaatti yoo deemne garuu miidhaa ni qaba moo hin qabu irratti. Mee maaliifidha? Maaliif dirqama ta'e jettee yaadda? Akkana fakkaatutti jechuudha akka yaada kiyyaatti hubannoo sirrii qabaachuu baadhullee. Fedhii dhalaa jechuudha ni to'ata yoo kittaannaa kana irraa goote yookaan beeyitti dhalaan qe'aa saalee baate jechuun maal jechuudha? Niis maatis ni jeeyiti. Maal goote jettee baate? Bakka kana jiraami yoo kittaannachuu baatte fedhiin isii to'achuu hin dandeessu akka yaadutti akkas isa fakkaata. Okay tole. Dubartii dhalaa jechuun yoo qabsuma irraa muran wayya moo yoo irraa murii wayya? Akka islaamaatti irraa murtii irra wayya. Akka yaada keetti? Akka Oromootti.
akka yaada keetitti yaada hayyaatti koromootti irraa muruudha qabsee sun haraam jechuu irraa muruun irra wayyaadha yoo irra dhiisano haraam jechuu haraam maal inni haraam jechuun hin ta'u siif hin ta'u jechuu rakkoo qaba oromoo keessa jirti jechuu. Egaa hin kabajamtoota hordoftoota keenya qophii keenya har'aatti akka bohaartaniif akka irraa baratan abdii guddaa qabna. Sagantaa kana kan kaa'amneef waan guddaadhaa fi keessumaa naannoo baha Oromiyaa keessatti fi baha Itoophiyaa naannoo Harargee fi Somaalee keessatti absummaan dubartootaa yookiin kittaannaan baay'ee babal'achaa jira jechuudha. Istiil amma ammaatti illee jira. Kun immoo dhiibbaa gama fayyaatiin dhiibbaa garaagaraa yeroo inni geessaa jiru shamarran irratti illee saayikoolojikaalii yeroo dhiibbaa irraan geessaa jiru argaa jira jechuudha. Kanaaf sababa kanaaf sagantaa kana qabannees ni dhiyaanna. Guyyaa lama booda viidiyoo dhiibbaa kittaannaan dubartoota irratti qabu keessumaa immoo naannoo Somaaliitti kittaannaan isaan godhan waan addaati. Dhiibbaa garaagaraa yeroo inni geessaa jiru argaa jira jechuudha. Waa'ee kittaannaa fi dhiibbaa kittaannaa fayyaa keenya irratti qabu viidiyoo ittiin qabadhees ni dhiyaadha. Hanga xumuraatti waan nu hordoftaniif guddaa galatumas ni jenna. Fayyaadhamina.